Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattu seenaa fayyuma nageenyi keessan badhaadha. Maqaan kiyya Usee Yusuf Jilooti. Maqaan naan beekani Bahaliyaa Kemenyewe. Ani kun nam Kenyaati, Booranaa, Islaana, duuba artisti. Akka artistiillee ani waan kan ganna 8 kee jiran matanaatti. Ganna 7 ka dabre TV'n Kenyaa tan keessatti nam kokkofalchiisee nam gammachiise afaan Kiswahiliitiin, afaan laftanaatiin. Ganna 1 ka dabre YouTube gadaansee YouTube sun irratti warri kiyyalleen gammachiisa tan gammachuu tan kee jiraachuu malee afaan Kiswahiliitiif afaan Booranaatiin tochi. Suniifi Oromoollee fula jirtu namni afaan kan dhaga cufna dhaqqabee amma tan na barate. Duuba waan kan guyyaa jalqabe an qaallolee dhaqee abboo waan akkana jalqabuu fedha. Wanni kun sheeriyaa kee jirti hamtuu jedhee gaafadha. Hamtuu moo dassa jedhee gaafadha. Innaan rakkoo muutuu qabdu boora waanuma hamtuu irra fagaadhinaa jira waan sheeriyaan islaana hin qabne. Akkasum tochee galata rabbii rabbiin guddaan beekum kan naa kenne. Waan amma tana social media gubbaa dhufanii jira. Guyyaa 3 4 katabran tana. Baaliyaa kenni viidiyoo tokko tochee waan dhugum kagari akkamtu haasa'ee akkamtu narra dubbatee kagari akkum dasaalee narra dubbatee naa bu'ellee cuf galata cufti beekom. Duuba kanarra dubbateellee waan kan jalqabeellee labda hammeen guddoollee naan qabu jechuun gorsummaa fa naa qaba. Maan jennaani viidiyoo tokko jira ta'an ijoollee teen qarqaaree viidiyoo hojjaata agartu viidiyoo hedduu hojjedha. Channel hedduu gubbaatti. Jechuun ani ijoollumteen qarqaara malee hammeenni dhibiileen hin jirtu. Hayyee nam gari ka waan uffata dubbatee jira. Uffata kallee yoo ilaaltu uffati kun jaarrolee kusheetii Kenya kusheetiitu waan kan naqate nam safaraatiif ka Boorana. Yoo ilaaltu accentiin an dubbadhulleen taafaan safara hojja Kiswahilii deebisan. Jechuun akkan naqatu warri safaraa guddina akkan naqatu jaarrolee warra ta Booranaallee guddina akkan naqatu. Jechuun akka islaana haayee islaam maqaa yakkaa takka matanan seen. Maan jennaa alillee diini diyyin jaaladha. Hayyee gostiyyaallee ammeen dhibiin qabuufi. Anillee nam diini soome rabbiin guddaan haati tiyya na barsiifte. So alleen fuul rabbi ka dur dhufaa beeku diini ajana yakkuufillee no hin jirtu. Maan jennaani turii dhiyaadhi nami cufaa mootiin onja hin du'ani. So ani tuni qabammee sun hin qabu. Akkamtu narraa hasoftanii akkam akka tasanarra dubbattanii ya dhabe. Yoo dhabeellee namni dhabe hin gorsan aboo yaa dhabde edanii si gorsan malee sin hadhan. Kagari na hadheellee kagari yaa na gorseellee duuba yoo dhabeellee hawwanneen isaniin jedhu raaladii naa qabadha. Dhiifam naa godha. Bira naa deema. Taayichi anta suni channel obboleeyyanumtii taan channel warra irraatti hojjedhe. Sulleen qarqaarsuma obboleessi keenya channel YouTube qabna. Channelli kun hojja warra argachuu feete views fi subscribers feeti tan nu qarqaaree akka nu argannu. Obboleeyyan tiyya obboleeyyantii ta Oromooti jedhee bira jee irraatti hojjedha. Idea warraa gadi hin dhufu abboo idea akkana qabna nu hojjechuu dandeetti tafula jaarsatan akkasiin hojjedheef. So ani waan ani saniin jedhu yoo dhabeellee bira naa deema yoo ani tuseeme waan ani waan isanii feen fa ta'ellee akkuma guddaa isan gammachiisu jira. Walumaan jiraannaa mallee sanuma gas gammachiisa. Viidiyoo dhibiillee dassaa akkasii ta islaana dhuga qaba ta'e jira nam gorsituullee aadaa islaana gubbaa nam gorsituullee dhuga jira. Walumaan jirra inshaallah wanni ani saniin jedhu bira naa deema dhiifam naa godha qaaloleen irra dubbattan cufan qaalolee maqaa yakkaa viidiyoo sullee hin tochine fikiri sullee matanan seennamuun gammachiisa jechuu tochee duum wanni ani saniin jedhu bira naa deema dhiifam naa godha akka malee san jaaladha akka isan na jaalattan sun inshaallah walumaan jirra na hordofa subscribe naa leen jedhina abbaan qari subscribe na jedhelleen gad deebi'a bahaliyaa kee subscribe tocha jedha akkasiin subscribe naa tocha inshallah ijoolleen teennalleen ka dubbatte waan jiran warrilleen ka isaniitti himu channel anu gubbaa hojjedhu sun ijoolleen taciifti tana inshallah keen gurba obboleessi keen kanaana jalqabna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ummanni amantaa muslimaa hordoftanii fi akkasuma ummanni amantaa biraa hordoftanii akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii kan biyya keessaatiif kan biyya alaallee baga nagaa jiraattanii nageenyi keenya bakka isin jirtanitti isin haa dhaqqabu. Amma baay'eellee dubbachuu fi miti waan dhiyoo tana akkuma waliin argaa jirru kana social media irratti deemaa jiru kanarraa diqqoo tokko waa isinii ifa godhuudhaaf kan asitti argamne. Yoo akkuma dubbatamaaru kana obboleessi keenya dubbatee obbaaseera natti fakkaate maqaa isaallee kan dhaloota isaatiif kan hujiin isaa ittiin beekamullee isinitti himeera. Akkasuma maqaan kiyya kan hujii kiyyaa Obsinaan TV yookaan maqaan chaanala kiyyaa Obsinaan TV maqaan dhaloota kiyyaa Yaasin Obseedha. Wanni jechuu barbaade waan guddoos osoo hin taane Ani akka kiyyatti, akka mataa kiyyaatti, haga biyya kana seenee, Naayiroobii kana seenee, namni kun isaa nama qarqaaru, nama rakkate bira lufu, itti goree gargaaree, maal jedhee, rakko waan qaburraa qarqaaree bira lufa. Akkuma kana nullee chaanaala yookaan YouTube haarawaa banannee, waan akkana akkanaa qabna jennee idea itti gadi finnee, nu qarqaara abboo nama kenna jenneetiin haala kanaan bira dhumnee, haala kanaan nu qarqaareetiin waan kanni waan akkanaa kanniin hojjeta malee, namni kun akka nu beennutti nama gaarii tokko. Kanaaf namni isatti mufattanii, ustaazonni keenya baay'een irraa dubbataa turtanii, yaa waan uffataallee, eenyummaan isaa eenyu akka ta'e, nama akkamii akka ta'e, maal akka dubbate, uffatallee maaliif akka uffatu, maaliif akka diraamaa kana hojjetullee dubbatee jira natti fakkaate obboleessi keenya. Kanaaf dhiifama godhaa fi isin jaalannaa, ummanni Oromoo hundi isin jaalannaa. Galatoomaa, ulfaadhaa waan nu daawwattaniif. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ilmaan Oromoo ka keessaa fi ka alaa, akkam jirtanii, fayyaa keessanii? Akkam nagaa jirtanii, fayyaa keessanii? Dhimmi har'a asirratti walitti nu qabee dhimma obboleessa keenya Huseen ka koomedii hojjetu, ka baaliyaa kee manyawe jedhanii maqaa social mediaatiin ka beekamu. Ani maqaan kiyyaa Saddam Ahmad, abbaa chaanala Roobee Tuubeeti. Chaanala Roobee Tuubee irratti idea itti fidadhee, obboleessa kiyya kana na gargaarii jedhee irratti naa hojjete. Dhimma social media irra guyyaa 3 deemaa jiru, dhimmi viidiyoon kun hojjetamee fi dhimma amantii Islaamaa tuquu jedhanii warri silaa laalee irraa dubbatamaa ture, walirraa walitti kennanii irraa dubbatamaa ture. Nu chaanala san wanni viidiyoo san hojjennee fi amantii Islaamaa tuquufii miti. Ideama fuunee gara hammeennaatti yaadneetiyyuu miti. Chaanala san wanni viidiyoo san irra kenneef akka view nu daramee, subscribe nu baay'atee, namatu isa beekaaf idea isatti finnee akkasitti irratti hojjennee. Waan kana ta'eef gara hamtuutti fudhattanii sheekonni teenna baay'ee dallantanii irraa dubbataa turtan. Kanaaf akka dhiifama gootaniif, hammeennaaf hin dalaynee, inni nu gargaaruu fi nama gargaaruun beekamu Huseen, maqaan hojii isaa baaliyaa kee manyawwee, akka dhiifama gootaniif irra deddeebinee jaalalaa fi kabajaan isin gaafannaa isiniin jedha. Waan nu dhageeffataniif galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota amantaa Islaamaa, ashama harka fuunee. Warroonni agartee amantaa biraas hordoftan hundumti keessaniyyuu bakka jirtaniin nageenya keessan isiniif haa baay'atu isiniin jedha. Warroonni viidiyoo kana dhageeffattan hundumti keessaniyyuu social media kana irraa waliin naagaa jechuun ni barbaada. Maaliif waan ammaan tana timeii sa'aatii ammaan tana keessa deemaa jiru, social media kana keessatti yookaan Facebook irratti, YouTube irratti waan baay'ee agartee waa amantaa jedhanii waa koomedii nuti hojjenne keessatti, keessattuu obboleessi kiyya Huseen kan hojjete irratti jechuudha, baaliyaa keessa namoonni gariin kan itti muufattanis ni jirtanii, kan ammoo dubbachuuf jirtanillee ni jirtanii. Hundumti keessaniyyuu galatooma. Inni waan hamtuu yaadetii miti kan viidiyoo sun rikoodee fi yookaan kan viidiyoo sun hojjetee fi viidiyoo sunillee kan inni hojjeteef idea sunillee namatti ittiin gadi dhufate. Inni nama qarqaaruudhaaf YouTube isaatillee miti. YouTube isaa baaliyaa kee TV jedhu, YouTube inni irratti hojjete ammoo Roobee Tube ka jedhu isin galee. Kanaaf gargaaruudhaaf irratti hojjete. Ayyoon akka beeytan taate kiyyaa tiyyaa YouTubeii yookaan ammoo peejii irratti yeroo baay'ee na beeytan jedheetiin yaada. Yoo nan beeyne illee, maqaan kiyya kan dhaloota Ahmad Muhammad Huseenii, kan YouTube kiyyaa ammoo kiyyaa tiyyaa kan jedhu jechuudha. Nuti yeroo inni nu gargaaru idea qabannee ittiin gad dhufan, abboo waan kanaa jira, nu qarqaara. Baaliyaa kee waan kanaa jira, koo fulatan naa iji fula jaarsaa kan koo naa seen. Nama akka malee nam kofalchiisu, nama akka malee nam gammachiisee, agartee artii teenya tan Oromoo tanallee agartee ta sukkaara hin qabne, ta sooyida hin qabne, ta bishaan illee hin qabne, ta durii bishaan qulqulluun hin dhaabamne inni itti daddaree mimmi'aayisu jiru nama akkanaa kana gurbaan keenya kun. Warroonni sheekoleen keenya kan biyya keessaaf biyya alaallee irraa dubbatanii diqqoo nama kana muufatanillee, akka isaatitti akka kiyyatti illee bakka bu'ee dhiifama guddaa isiniin jechuu barbaada. Raallidii qabadha, afaan Booranaatti raallidii qabadha jedhanii, dhiifama guddaa isiniin jechuu barbaada. Ideaan inni gadi namni gadiin dhufatee hojjetuuf kuni yeroo baay'ee nami inni dhiba itti gad dhufee, abboo baaliyaa kee nami akka malee si fedhaa, koo nu qarqaara, koo YouTube kii kanarra naa hojjedhu, koo kanarra naa nami baay'ee dhib. Ammoo nam kaan cufa dhiisee YouTube Oromoo yookaan YouTube Oromoo ijoollee Oromoo tan ka ijoollee Booranaa kanarratti hojjetu. Maaliif nama ofii jaalatte? Warri gurraalee ka Somaalii ka durii waliin hojjetu tokkollee waliin hojjechuutti hin jiru. Een waliin hojjechuu jiru? Ijoollee Booranaa, ijoollee Oromoo tan waliin hojjechuu jiru. YouTube ijoollee Oromoo tan qarqaaree guddisee fi bir dhaabbatee akkanaa waliin hojjechuu jiru. Kanaaf nam keenya yoo inni dhabellee, yoo inni waa yakkellee, warroonni itti muufatan raallidii qabaadha. Islaan nullee nama Islaama tokko, nama Islaama, nami agartee amantaa ofii jibbu tokkollee hin jiru. Ka kiristaanillee amantaa ofii hin jaalatu, ka Islaamallee amantaa ofii hin jaalatu, ka waaqeffataallee akkanum. Akkan isiniin jedhe, wanni dhibii kaan isinitti himu, warroonni social media kanarratti isa hordofaa baatan yookaan ammoo is barbaadacha baatan, achirratti interview goonaa, waan kana goonaa jettanii gocha baatan, inni isin tuffateetii miti. Nama akka malee nam dassa ta'u namni kun, wallaahi, inni na bira taa'eefii miti. Nama akka malee nam dassaa, nam tuffatee isin tuffatee waan biraa isiniin jedheefi isinitti yaadateefii miti. Maaliif namni cuftiyyuu hojii qabaa, waan garaagaraa jira, biyya namaa keessa jira. Kanaaf waan nama fa'aa hojjechuu danda'a namni hin beekamu, addunyaa tana. Akka namni itti jiraatu hin beekamu. Kanaaf nafaas hin argannu yookaan ammoo hiraftii time sun hin gabbayee daqiiqaa gar recordiyyuu hin argannu. Kan isiniin jechuu barbaada, isin tuffatee fi miti. Viidiyoo kanallee kan waraabneef jaalala isinii qabnuu fi kabajaa isinii qabnuuf waraabne. Social media kana akka isin wal geettan isinii barbaada. Fulaa cufarratti share godhaa. YouTubeallee hin jenne, Facebooka hin jenne, Twitter hin jenne, TikTokii isin irratti wanni jettanillee hin jenne, hundaayyuu wal gahaati isinii jechuu barbaada. Nama amantaa ofii akka malee jaalatu, akka inni keessaa isinitti himelleen, gaafas hojii kana eegalullee gan 8 gad eegalee dubbatee jira. TV keenya tabiitanaa Citizen gubbaa hojjechaa gad ture, waan san cuf bira deemee gar afaan keenyatti, afaan Oromoo keenya kana gad deebi'ee, kanallee namni tokko bir dhaabatee koona afurii yaaduu malee maaf gad deebi'ee illee irraa yaaduu maltanii yadhabee biraa deema, biraa nuu deema isin kadhanna. Ka Islaanallee, ka Kiristaanallee, namni muufattanillee biraa nuu deema isin jechuu barbaada. Ani akka mataa kiyyaatti haganuma isiniin jechuu barbaada. Galatooma. Gara ammoo uffataallee keessaa isinii ibsa. Nam kun amaamaa keewwataa, koofiyaa keewwataa, akkanaat deema, kanallee keessaa isinii ibsa. Kanaafiyyuu raallidii qabaadhaa. Akka inni dubbateetti akka waan cufee keessaa isinii ibsee, dhiifama guddaa isiniin jedha. Galatooma, horaa bulaa, deebanaa, nagaatti isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Warri amantaa Islaamaa yookaan ka gartee amantaa dhibii biraalleen dhiyaadha isaniin jedha. An maqaan kiyya Abdii Boruu Alakeeti. Channeltii maqaan Obbuttuu jedhanii. Wanni nu irra dubbachuu jiru kun waan gartee obbolees keenna dhiyan kana na sheektoonni keenya, ulamaan teenna, warri nu gartee zayidi jaalannu itti mufattee jirti. Warri suni ka gartee itti mufatee jiru dhiifam kadhachuu jirra. Wanni nu dhiifam kana nuuf illee gartee waan kana nuyi nami cuftinuyyuu, nuun ata isan agartan kun cuftinuyyuu, nam gartee nami cuftinu channel ofii qabu, nam gartee yaani waan idea ofii dhufateeni isaan gartee na bir dhaabbadhe, na qarqaarii, irko naa ta'e dheeni gartee qarqaarsi nam kan kadhatu. Bahaliyaa keeni nam gartee nu waliin ejjatee nu qarqaaree, ilmaan Oromoo hundayyuu gartee ta Naayiroobii tan kee jirtu hundayyuu dhaabbatee irkoo ta'ee fi qarqaaruu jiru. Ammoo wanni gartee amma dhiyen kanam qaaloleen yookaan sheektonni keenya gartee itti mufattee jiru suni sunu dhiifam kadhachuu jirra. Hojjattu seeme nu mufattanii waan sun gartee yaani dhiba gartanillee bira nuu deema jenna. Taan dhibiin wanni gartee uffati isa kunini waan gartee gan 8 ka duraan dabre inni gartee jalqabee jiru, eegi gan 8 akkuma kana uffat kan uffachuu jira. Ammoo ka gartee wanni amma arra ta'i kunini waan gartee ganna yaani guyyaa 2 ka dabreeti. Ammoo guyyaa 2 ka dabreef diinii tan maqaa yakkuuni waan ta'e miti. Diini mata diinte maqaa yakkine, inni gartee yaani ayiduum namitti dhufeen itti hojjetee fi qarqaaree bira dhaabbatee, nam sun gartee fuula inni fedhu qarqaaree sila malka isa dabarsu fedhu. Ka ammoo ideaan sun hojjetame, sheektonni keenya ramtu dhageettan, warri ramtu dhageettanii raallidii nu qabaadhaa, bira nu deemaa jenna, dhiifama. Amma yoo baafanne galatooma jedha. Galata qabdanii ka nu caqasitanii, nu hordoftanii, nu gulyaatan. Dhiifama ammallee ittum deebi, ammallee dhiifam naa godha, bira naa deema. Na callaaniti, ammallee obboleessi kiyyaallee ka abbaa Roobee Tube, innillee na idea tan guyyaa gad dhufeeni hammeen naan dhumne. Abbo saaddi naa qate naa kootiin waan kan irraa hojjanna jedhee gadi hin dhufe. Hammeen diini teen yakkinuu ayya, hammeen qaalole teen maqaa yakkinuu leen, innillee sunillee hin dhumu. Alleen qabachaa sunillee yakkina jennee hin dhumneen. Duum dhiifam nu godha. Akka malee san jaalanna, nullee guliyaaha. Akkasuma nu hordofaa, channel keenyallee subscribe. Obboleessi keenya maqaan isaa, channeliin isaa Obsinaan TV jedhani. Subscribe godhaa fi like godhaa fi share godhaa fi commentii illee harta kan kaafi. Ayyee, isaallee maqaan Roobe Tube, Roobe Tube channeliin isaa. Subscribe, share, comment, like, akkasuma nu hordofaa. Obboleessi isaallee maqaan channelii isaa Kiyyatiyya waan asee inni xiqqoo at least beekam qaba. Ka isaallee share tochaa fi subscribe, like cuf hordofa. Ayyoo, obboleessi keenya kan dhibillee Obbu Tube jedhani. Obbu Tube kallee like, subscribe, share nu hordofaa, nu qarqaaraa, nu ijoollumteessanii, obboleeyyanumteessanii, nu wartakka. Channelii kiyyaallee Bahaliyaake TV jedhan. Ani Kenya kee jira. Kenya warri durii gan 7 kana, gan 7 kana kadabre na beeku. War Kenya keessaa, warri Kenya keessaa afaan warri guddootu afaan Swahilii, afaan Kiswahilii kan. So channeliin kiyyina versionii lama qaba. Afaan Booranaatiin war kennallee gammachiise, afaan Kiswahiliitillee warra laftana, warri biyya tana gammachiise. So nallee subscribe naa godhaa, share naa tochaa, like, comment. Akka malee san jaalanna, waan hunda isaa ammallee sanii tochuu jiraan jiraanna inshallah. Duuma akkana, galatooma, akkanuma isaniin jedha, ganuma hoodha.